akkam jirtu kabajamtoota tota daawwattoota koo bakka jirtan hundumaatti nagaan koo isin haa qabachaa hindhataa dhabataadha yuutuubii eeliitu teekirraa egaan guyyaarraa kanas viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra gaaffii keessanii irratti hundaa'anii viidiyoo kanas ni hojjedhaa jira kanaaf amadhumaatti na hordofaansiniin jedhaa jechuudha warra yeroo jalqabaatiif gara yuutuubii kootii kana dhuftan immoo sabskiraayib gochuu hin dagatinaansiniin jedha egaan daawwattoota koo gaaffiin keessan karaa keessaa baay'ee kan natti baay'ataa jiru keessaati sabskiraayibarii 1000 fi wooch haawarii 4000 waggaa tokko keessatti yoon in argadhu ta'ee maalidhaa kan ta'uu danda'u jettanii baay'ee na gaafataa turtan jechuudha. Ani kan kana guute seerota kana kan guute ji'a yuutuubii koo banee ji'a 9 boodadha jechuudha. Kan kana guute erga sanaa booda kan mana taasisaniif ta'u jechuudha. Maalti ta'a yoo waggaa tokko keessatti sabskiraayibarii 1000 hin guutin hafe wochaawariin 4000 yoo hin guutin hafe maalti ta'a kan jedhu gaaffii na gaafataa turtani. Kanaaf iddoo kanatti wanta nuti hubachuu qabnu wochaawariif sabskiraayibariin guutuu qabu jedhamee yuutuubii keessan bantanii amma ji'a 12 yookiin immoo guyyaa 365 osoo hin taane yuutuubii keessan sa'aatii kamitti iddoo kamitti banaa. Viidiyoo appiloor gochuu jalqabdanii ji'a 12 fakkeenyaa fi waggaa irraa yoo bantan amma waggaa irraatti wanta isin hojjettantis ni galmaa yoo fakkeenyaaf waggaa tokkoof guyyaa tokko ta'e kan guyyaa jalqabaa sun irraa baddi wochaawariin keessan jechuudha fakkeenyaaf gaafa guyyaa jalqaba bantanii gaafa guyyaa tokko isin jalqaba sa'aatii 2 argattan ayinu gaafa waggaa tokkoof guyyaa tokko gaafa dhu guyyaa jalqabaarra kan jirtu irraa badde jechuudha guutummaa guutuutti yuutuubiin akkam godhaa deema wanta isin ji'a 12 keessatti argattan qofa walitti da'aa deema fakkeenyaaf waggaa 2 yoo taatan waggaa 2 yoo yuutuubii irratti hojjettan kan waggaa isa tokkoffaa sana kutee kan waggaa 2ffaa sanaas ni da'aa jechuudha akkas jechuun fakkeenyaaf guyyaa 365 hojjedhee gaafa guyyaa 366 koo yookiin immoo gaafa guyyaa jalqabaa jechuudha sa'aatii 3 guyyaatti sa'aatii 3 yoon argadhee fi gaafa guyyaa jalqabaa immoo sa'aatii 1 yoon argadhe gaafa guyyaa jalqaba yuutuubii banadhu guyyaa jalqaba ishee isin irratti yuutuubii bantanii sana irraa kutaachuudha gaafa guyyaa 366 irratti ta'u jechuudha kanadha jechuudha iddoo kanatti kan isin hubachuu qabdan kanaaf haala kanaatiin gaa hubachuu dandeessu jechuudha malee yoo guyyaa 365 yookiin immoo waggaa tokko booda bannee yoo sabskiraayibariin keenya guutuu didee nurratti cufamattanii kanatti yaaduun isin irra hin jiru jechuudha. Gara fuula duraatti immoo akkamitti akka yuutuubiidhaan guddachuu dandeessan pirogiraamii qopheessaan jiraa isarratti illee egaa yeroo dhiyoottiin qabadhee isiniif dhufaa na hordofuu keessaniif baay'ee galatoomaan isiniin jedhaa lataa labataan turee yuutuubii eeliitu teekirraa baay'een isin galateeffadhaa naaf jiraadhaa.